Nan tuqiin sin tuqu rabbumaa jira yoo diddee na tuytees wasanaa jira akkana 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 yaa Allah haala Ramadaan qaallitti. Ooy! Safuun qaallichi lafa hemmaana heeyyaamaa ola dalagu mallee natti hin dhiisu. Silaan dhageessuwaa tutte eega dhagoo diddee. Maal jette qaallicha namaana heeyyaamaa oolta dalagu mallee namatti hin dhiiftu. Nama beekaa dide. Ah nama dhageessu gee tokko. Haymaana heeyyaamaa oolta halkanii guyyaas maana heeyyaamaa oolta dalagaa biraa hanqatte silaasii nama yaamuu maleedha. Eessa deema bakka irratti tottolfattee warra? Anammaan tanaaf hoshattiin deemu deema ijoolleen san gizee dhufte as keessa ol seenaa nyaata fudhadhaa jiin. Yaa Rabbi si bagan. Silaan jaartiin ugguu jaarsa bira teessu tottolfatti. Ati gizee afooshaarra deemtu kana na tottolfatta yaa jaartiin nan. Haasoo biraa tokko hin fedhu anammaan tan si wajjin haasoo tokko hin dhaqqabuu hin barbaadu ammaa booda. Silaa sukkara afooshaa mi'eeffatte deem yoom takkaa beeksee beeytaa mi deem. Deeme kaa silaayis silaatii afeettee ni nafa. Deeme hin deemu na seete waan hin deeme na seete. Ee balaan buute usa. Baaba assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Ummaa yoo qoy eessa kuttee? Boommaa teenaa si eegaa? Ani amma meekaap irraa hin dhufe baaba laalan dadhabeetiin jira nyaata osoo nuun kan dhimmaa deemti isiin. Haati deddeemtu akka teetii afoosha kuttee deem afooshaa hojii dhaggeessi yoo barbaadde. Taa'ii siifan itti taa'ii mi'aan gasuu. Ah hoota asi bareeduuti hoota si duraa ka'u. Lakki abbaa Ramadaan asumaaniin ta'a taa'e. Ayyee ayyee. Ilmaan mucoo bareedduu fidee dhufe akka baroosa jiru. Pa. Kana jala goon dirqama taati. Haala intalatti jabara akkasii miti na qabbanaa'eetumaan xiqqoo shaanuma qabbanaa'e. Duuba kasala sii qabsiisuree? Lakki qabbana kasalaatii miti. Natti asii jechuumaaf malee qabbana kasalaatii miti. Abbaan Ramadaan irraan tana maali itti wal fakkaanne? Haadha Ramadaan na seessa abbaan Ramadaan irra maaluma ja'a? Oo biraatti jira. Intala tiyya sa silaati haa jennu mee waan dardarri zamanaa deddeemuu waan akka jaalallee faani qabda qaqqaarii maa baaran san. Ayyee abbaa Ramadaan keessa kukkutte immoo maal jechuu feetasa? Lakki intala tiyya keessan kukkunni gubbuma tanaan jira amma dura. Hay jaalallee ni qabdaa jechuun maal jechuudha? Gaafii dareenumaan gaafadhe. Hin balleeyse saahiba ni qabdaa jechuu kiyya. Fagootti hin barbaadin gaa Ramadaanuma kee faadha saabni kiyya. Yaa Rabbii kiyya kasaarte kasaarte Ramadaanuma kiyya kana moo? Miskiina hudduu qullaa. Waa takka hin qabu waan maassa kaan sii bituu hin qabu. Jala deemteen kasaarin. Kasaaraan qabdu gaa Anumarra si wayya saahibummaadhaan. dhaggeeffadhu. Hee? Maal jette? Anumarra wayya. Lakki akkas hin jenne si fakkaatte dhiyeenya kana dhagoo dubri zamanaa dhagoo dhiisee jira bar waan akkanaa malee. Way haati Ramadaanoo isuma kutte haalli inni sokkiteen isaa. Anaatu akkana qaqqabatee asii ilaala asii anaatu akkana qaqqabatee itti kan ilaala maallaqa. Way yaaddee kiyya ijaarsi maaluma ta'e kun. Jaarsa naan jeen gara ilaala. Bee magan. Bee maganatu. Guddaa guddattiif hin beekne. An bara ilmooteeti. Ee isaan. Allah bismillah. Siifan kottu ni nyaannaati nyaata naqe. Baaba siifayyoo eessa kutte miyyoon? Sa gurbaa kofolfola deddeemu gabbaatee ol deebitu uumana gaafatta. Ani ani zabenyaa waa'ee dura seete. Deemi qilleensa akka ta'etti deddeemtu deemi kottee barbaadi deemi jala. Diyyuu isa gudura isa kun maaluma ta'een jala. Duuba baaba nagumaan ni nagari namaan jettu. Ah baabaan kun ammoo. Hello. Oo siifan eessa kutte? Manuma isin dhiisee kunne rakkoo maalii uumame? Hayyaa hayyee qoy si bira dhufeetiin naa himta ammaan dhufa. Hayyee. Ay siifan maali hoo manumatti si dhiisee si biraan deemne maali maaltu uumame hoo? Maal kee suutaan siima. Suutaan siimaa miti siifan naan hedduu takka naa beetee mana hoggaan dhufu manaayis dhabeetiin ture beetee garuu maali maaltu uumame waan rakkina waan jiru natti himu qabdu ture beetee. Wayii akkamittiin sitti himame ammaan tana dhiisme. Akkasii miti kaasiifan wanni ati dhugaan na dhoositu numa jira. Haa hin jiru beete. Duuba natti hima. Tana bakka akkanuma dhiisme. Haa rabbii iji natti hima kaasiifan tekshina kiyyaati. Allah rabbiin nageessumaaf jeetii fi fosoon ta'ee ni dhiisme. Hayyee naaf himime. Abbaa keetiitu. Abbaa kiyyaatu maali? Tasgabbaa'e haa maali akkatti erga facaasinii gizee Hayyee, hayyee. akkamitti asitti himu waayee. Hayyee. Abbaa keetiitu gaafii jaalalaa naaf. Gaafii jaalalaa si gaafate? Shit. An abbaa kiyyaa wal Hayyee. bariif nageessite moo akka isa jaalallee tan ta'e an jaalallee tan ta'eeti isaaf na dabarsuuf nageessite naan gallee bar. Dhiifama guddaan si Ayi gaafadha. sharshaarummaa na fakkaata. Siifan dhiifama guddaan si gaafadha na dhagaye. Waa'ee kanaadhaa torbaan takka keessa geema ajaa'ibaa taphachuun qaba. Jaarsi si qofaa miti tana duras amma dhaluu tana ummaatii akkanumatti arrabsuu guddise xaal godhuu eegale. Idaan inni waan akkanatti jira inni naatu irraa kafalaatii. Ayi an abbaa keetti sin qajeelchu dhaabbatu. Siifan Dhaabuun jee. waan takka hin godhu Haa, haa. dhugaan sin ja'a. Abbaa Siifan keetti nama naamani. wajjin. Haa tana laaffisi ilaali garuu maan achitti hin deebine. Rakkoon qabu tasanii rakkoon qabu. Yaa An boo, siif hin abbaa dawwala garuu ati waliin ammaan tan dirtee akkin jee taa'i. na dhagaye siifan ummaan tente amma hafooshaa irraa dhuftee si dhabdee waan jettu yoo jiraate dafiiti deemiiti ummaa teetis tasgabbeessi naafet immoo boru mana mana qaraatti akka dawwala garra feeganan taphadhee dhufu ammoo sarpiraayiziin si godha okee deema. Awoo, waan namtuun dalageen gaayyee. Qaallichaan asuma jirtaati. Mucaan san dhufee qoonqoo nyaate Ta'u uummata gabbaatanii ol deebitan uumama gaafattan inni dhufu waan gaafat ati dhuftu waan gaafat qoyani gaartii teessanii moo maali? Wayyaa rabbi hayya qaallicha kana jechiin maree ni dhiiroo asuma taa'u jiran qamma. Hayyaa inumaa dubbii fiddan mee ramadaan osoo deemna yaami anaatu isin bulcha isiniin na bulcha arruma tana adda baafadhaa'u. Way kana qaallicha wallee xaaliyaantu asin naa tolche akkuma siidaa xaaliyaanitti as naa ta'a oola. Khayri naa dhibbeena qaallichuma kana afaan isaa wallaalle. Maaliif keessa gungumta? Sirba gungumee dhaggeeffachuu eegalte dhiyeenya kana kanaaf akkana keessa gungumtaan isaa gungumtu deemasi. Hay ramadaan kiyya as jirtaasa maal taate guyyaadhaan maal ta'e sommaayyee Maan taane maami maaltu akkasi dabbare maal haala tiyya nagayaami? Ati maan taane hottu maan taane kophaa teessuman taa'u jira malee maan taane. Garuu waan taate taateetuma jirta malee ramadaan kiyya har'aan tana sirriin jirtu haadha tiyya maal taate mee natti himi waan taate. Maan taane maami ayi maan Bilaash taane. akkanan taatu niin beekaa siin beekaa misa siin dhale. Ayi maami bakka maan taane hin jeemi maan taane akkanumatti bar kophaa taa'eetu. Baabaa keetti hojii lolte ramadaan kiyya Waliin nan lolle, dhoofini waliin natti himi lolle. haadha tiyya nan hiraarsin kaa maal taate ramadaan kiyya. Hayi Ani maami fiifuu maan hiraare atis taane. nan hiraarsin kaarra naan Sin deemka. iraasne haa maami waan kophaa ta'a naaran jechuudha bakka maan taane. Ol ka'e maan tana baabaa kee bira dheeyinaa baabaa keetiin nu yaamu jira. Isin mana kana naa bulcha moo isinii bulcha? An bilaashin amata meeqa kursi kana gubbaarra akka taa'u jira firaasha kana gubbaarra firaasha oowwisee bara. Bulchaa mana kana ana moo isinii arrumaan tanaan adda baafadhaa'u. Inni taatu quufeef gubbaadha akka korbeessa re'eetti xullub xullub ati taatu akka waatiyyootti xullub xullub mee kamiin isin irraa ta'a? Aboo uummata akkamiin mana hojii galu jirta bismillaahi rahmaan rahiim. Yaa dullatti etumaan bara biitii immoo jaartii qaban na beekan sibiila deddeemu hin cabdu hin dabdu sibiilumaan hamma dheeruuf jira bara obboleessa sibiila mee namni sibiila kamiin hammatee rafu banii aadam rabbii isin uume sodaadhaati ati faamoo hin dubbatin mee caluma jii caluma jii teetana caluma jii mee kanummaan si hammatee rafa yaamu. Namticha salphataati daa'ima bira teessee waan akkanaa kana naaseen kaarri sabloo maal taate fayyaan qabdooti mucaan kun ijoolleedha akkami ijoollee bira taa'ee namni waan akkanaa kana haasa'u. Maal ijoollee mucaa guddate Ati nan beeytuusa barana akkami mucaa bira teessee waan akkanaatu anaaf isii wal gaafata kana anuma takka firaashaa san bara akkana kalloo na goote hin beeytu ati firaash akkam anamoo ati amma na wallaalaaf dubbachuu jirta. Kolkola Mucaa kana jechuudha. biratti hin dubbannu anaaf isii wal gaafata adiisi daa'ima bira waan akkanaa haasa'u. Mucaan guddate daa'ima jechaan olin isii baxaraan Daa'ima mucaan nama. Bakka gee gee gee. Maal? Maali isin yaadani? Maal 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 ta'e? Kanaan booda atillee Hoggattaa'e. feetu itti Hoggattaa'e ramadaan kiyya. Atillee mana kan keessa qabadhu atillee nas taa'e. Gattaa'e, Nuti mana kana sitti seennu dhageessee baaba. Kootu jaarsa kanaan booda Maal? seenati. Obsa fixadheetiin jira bakka. Maaltu maal ta'e amma? Ramadaan Deem kaa duraanuu deemuu barte deddeema us jaarsan afaaniin. hidhus Afaan amma booda natti hin dubbatin atis. Atuu natti hin dubbatin usayyee. Calla raajii. Eenyu Wallaahi billaahi waa ila deddeemtu us Eenyu dubbii ta'e fedha? Kan deemtu jala Dubbii fedha. ta'e fedhu jira. Hedduu jira namni dubbii ta'e fedhu. Yaa, Namni si hojii taa'u fedhu hin jiru bara. Hedduu bashbash Jiru bara namni si hojii taa'u fedhu. Deema kaan finna laalta. Deeme. Hin dhufu ganaa. Hin dhufin. Namni dubbii ta'e fedhus hin jiru. Hallayyaa seen Ati maal seenne yoo barbaadde? dhagee. Saayiba kiyya. Akkamii? Nagaa? Apostodha? Nashaata wallaahi. Arra wanta akkan si daruu dhufe yoo na amantate na hayyamtate. Wama takka qofaan si cinqa saayiba dhugaan si jaa. Jabduun akkasii fi nufi Oggu takka qofa maal naa taatan beektaa? Oggu takka dhalaa naa ta'e. Dhaluma qofa naa ta'e oggu takka. Maal jechuudha? Dhaluma naa ta'e sin jee hay saayiba kiyya. Waan inni an jee takkitti tan naa cinqame. Warra madaala malee ka. Isin hangalee akkamitti dhala ta'a? Aboo dhalaa naa ta'e sin jee oggu takkaaf dhalaa qofa naa ta'e. Haa okay siif ta'a. Maaltu ture ni beektaa? Abbaa kiyyaatu maatii irratti hin jiru dhalaa minaamin hoggaanaan saayibati yaa wajjin dhaqe geelee tiyyas kan wajji baafadha beetee jaarsan suutu bira dheeteeti inni nu chaarjii takka qabaa akka inni ganaa waan takkatti hin deemne shiita siifin kaa normaal siifin godhaa san booda hoggaa inni ati janaa jinamtee fituma hoggaa inni harkaan si qabdu gee qiila qabdee akka inni waan ganaatti hin deemne gootayyee nu ofi amma. Waan ajaa'ibaati garuu abbaan kee maal akkas maal tokko ta'u ishee? Amma ittiin beeka jaarsi manguddoo duraaniiti ifiifuu akkana loqloq jaa ani hin beeku amma qottu nu ofi. Si garuu rorrumaatti malee namichi kun ayyee numa godhaa mana garuu. Ati godhe irra naa saayiba kiyya irratti ni jirta kottu. Ayyee ayyee taatu ayyee. Ifiifuu galaan arra likuma dareenaaf laal jaarsi oo waan inni nu akka barisan gurgurdataami ati hayuma tallaa janaa jenamiif. Yeroo irratti taalee. Maal ifiifuu chaarjii takka qofa qabatu lachi qutuuf deemaati harka jabaan isin qabatu laal hoggaan sitti tolchee shaasi godhe akkuma dhalatti jettee tokko kafatee fuutee hudhaa gitti miti goota inni ajjeesin ammoo jaarsi harkatti godhe suutuma qabee wayi waachis hoo uffadhu kanas. Jaarsi immoo waan garuu. Oo waa laal na gube ummaatii irratti waan laaluu fedhenni. Garuu shashalataa ijji mana keessa moo? Aboo siifanii fireendii tiyya na gubbaadhaan gaafi jaalala gaafatee micoon aartee kaatee kun eegoo. Haa sunis wayi tajaajilli. Mee qo'eme ati tasanii dhiise amma. Uffadhu. Bakka akkana haashaadha. Abbaan kiiraan wama akkana barbaadu hoo diimtu. Nama lamtuu hin namadhu. Ayi hoggoo. Gaayaa fatii haati eenyu kottu taa'ime. Angaa xiqqishoo nama biraan gee dhufaa. Xiqqishoo ta'a baabuma kiyyaa wajjin ta'a. Baala haasoo fatee ajamti haa ol baraanii. Maqaa Fatee siin jeen sana Ramadaan balaahu. Diifamaa si qabe sagalee. Fatee eenyuti sila? Maasha Allah numa bareedda akkam Fatee haati. Ho'i ilkeen ta'e numa adi. Bismillahi maali namni kana bareeda. Abu kana rabbi baga rubta qabo. Fatee haati. Ee ha. Fadiifama qaba maa nadda barsiisuun rakkoon qabu diifama. Gama achi seennu mana. Mana seennu siin jee bara. Boksii moo? Boksii hin guddattee siin jee sirriitti hin dalagaa bara. Laa kushaafuu laa kala. Kala. Laa kala. Kootu karee siin jee mana jituu baatee naa ooltu. Kootu siin jee. Silaaga manni qabbanaa eegee ati Ramadaan kutte. Yaa Rabbi gaati. Yaa Rabbi yaa Allah akkuma goote godhi. Yookaan haadha Ramadaan na fidu yookaan dubara biraa na fidu yaa Rabbi yaa Allah. Hayyaa har'a jaarsi maal jaa jira? Naa dhubanne atis jaalalaa mana koo qabbaneessite balbalaa. Ni sirraa'e hay hay hay. Har'a abbaan Ramadaan kiyyaa maaluma jechuun jira. Yaa Rabbi yaa Allah. Haati Ramadaan dhufu yookaan dubri biraa dhufu uuma lama laala. Uuma lamaan jee ulaan tana gaala gatuma nagaa. Sitaaraa ol baramu qabdi irra. Sa inumaa irraa isa jiru mucaan hafanfalii deemu kun seera dargii nuun baasin natti baase. Hitleruu seera akkanaan baase. Ati mana kana seenin atis mana kana seenin gibbuma takka keessa hojii galaa rabbii isinuma sodaadhaati. Inumaa kana dunufa geessee Ramadaan maal kun abaara maal. Bismillaahi ilmoo akkana takka rabbiin agarsiisneen. Akkamittiin bira dhaqa laata? Yaa akkamittiin bira dhaqa? Har'a maal jaa abbaan Ramadaan? Wayi abbaan Ramadaan har'a maal jaa akkamittiin? Har'a numaan dhaqa gaa? Akkamittiin dhaqa? Inni nu du'aa godhachuu jira maleekaa rabbi na fidi jee. Maleekaan manguddummaa akka taatee na geessitee takkattiin akka waan manguddummaa maleekaan naa taate takka bira dhaquu qabamma. Maleekaa rabbi eessan naan deemta? Hay. Maleekaa rabbi eessan naan deemta? Kottu asuma siin deemu jira. Asumas hin deemu jira hoo du'aayii qeebalame. Eessan naan deemta maleekaa rabbi? Maleekaa rabbi eessan naan deemta? Taa'i asumas hin deemu jira taa'i. Taa'i asumas hin deemu jira. Malaayikaa ooliyummaa tiyya gartee malaayikaan sitti erge. Enumaa maleekaa namatti ergitee takka boontee ta'e isaa saati. Duuba hoore namni akka kiyyan malaayikaa namatti ergu keessa jira ooliyummaan tiyya qotti areeda qofaan hin qabne malee ooliyummaan tiyya bar ziiz. Yoon ganda kana ziiz godhaa jee ziizuma taa gandu kun bar.